Ashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya BBC Afaan Oromoo irraa keessummaa qabannee torbanitti yeroo tokko qophiitti dhiyaannudha. Torban darbee qophii wal fakkaataa dhiyeessuudhaaf keessummaa qabannee dhiyaannu beeksisnee sababa rakkoo teeknikaatiin istoo isinii dhiyeessin hafuu keenyaaf jalqaba irratti dhiifama isin gaafanna. Har'a keessummaa torban darbee beeksisnee turre waliin dhiyaannee jirra. Dhaggeeffattootaa fi daawwattootni keenya toora irratti argamaa waan jirtaniif jalqaba galatoomaa isiniin jenna. Akkuma beeksisa irratti argitanii jiraattan keessummaan keenya Dr. Hussein Kadiri. Dr. Hussein Yuunivarsiitii Finfinneetti diinii kolleejjii barumsaa fi qorannoo amalaa turanii. Akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2012 ajjeechaa artiistii maqaa guddaa Hacaaluu Hundeessaa booda namoota siyaasaa beekamoo dabalatee namoota dhibboota hedduun lakkaaman kan kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti hidhamanii wayita hidhaman sanitti namoota hidhaman keessaa tokkodha Dr. Hussein. Mana hidhaa erga galanii booddee immoo irra deddeebiidhaan mirgi wabii isaanii eegamaa fi ture. Haa ta'u malee sababoota garaagaraatiin mirgi wabii isaanii tun kabajamiin hafee dhumarratti ji'oota dura mana hidhaatii bahanii amma biyya Ameerikaa jiru. Keessummaa sagantaa kanaa ta'anii waan argamaniif hedduu ulfaadhaa anaa dhufuun isaaniin jedha. Anaa isinillee hedduu galatoomaa. Hayyee akkuma amma haasaa turre ji'oota hedduudhaaf ji'oota 6 ka ta'uuf mana hidhaa turtanii ammoo erga mana hidhaatii baatanii biyya Ameerikaa jirtu. Har'a isin waliin wanti irratti mari'annu wanna dhuunfaadhaan isin irra gahaa ture mana hidhaa adeemsa haqaa Itoophiyaa keessa jiru addatti immoo Oromiyaa keessatti adeemsi haqaa maal fakkaata erga bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuu kiyya ergasii haalli jiru maal fakkaata waan jedhu wanna isin dhuunfaadhaan keessa dabartan achiis immoo namoota isin waliin manneen hidhaa keessa turan irraa kaasnee waan tokko haasofna. Jalqaba irratti garuu waa'ee keessan kan nuti irra hedduu beeknu hayyuu dhiyeenya kana hidhaman keessaa tokko ta'uu keessan akkasumas immoo Yuunivarsiitii Finfinneetti Piroofeesara ta'uu keessanii wanna kana ala jiran fakkeenyaaf eessatti dhalattanii guddattanii guddinni keessan maal fakkaataa sadarkaa barnootaa fi hojii akkamii keessa dabartan waan jedhu jalqaba isaan utuu jalqabnee namoota isin hin beekne wajjiniin sadarkaa kanaan utuu wal barre. Iyyee galatooma ani maqaan kee Hussein Kadir jedhama. Dhalataa Oromiyaa keessatti nama dhalateedha. Godina Baaleetti dhaladhe. Aanaa Agaarfaa gandaan Beentuu jedhamudha. Sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa naannuma sana baradhe. Sana booda gama Yuunivarsiitii Finfinnee deemuudhaan achitti baradhe. Maastersii duraadhaa Yuunivarsiitii Finfinnee irraa. Maastersii lammaffaa immoo UNESCO Paarisitti. Barnoota PhD Policy and Leadership imaammataa fi geggeessummaadhaan Yuunivarsiitii Finfinnee irraa fudheera. Exposure adda addaa ni qaba. Bakka hedduutti barsiisaa ture jira. International NGO keessas hojjedheera. Garuu yeroo dheeraadha kan dabarse Yuunivarsiitii Finfinnee keessatti barsiisuudhaan qo'annoo fi qorannoo geggeessuudhaan akkasumas community service kennuudhaan yeroo dheeraa turedha. Qorannoo fi qo'annoo ilaalchisee sadarkaa biyyaattis ta'e sadarkaa biyya alaatti hirmaannaa gurguddaa qabaataa ture jira. Visiting professor ta'ee biyya kanattis semestara tokkoof barsiiseera. Yuunivarsiitii Finfinneetti hanga associate professorii deemee jira. Terminal degree kiyya akkuma amma kaasaa ture imaammataa fi geggeessummaadhaan wal qabata. Ingaana fakkaate kana wajjin. Ayyee galatooma egaa bara 2012tti akka lakkoofsa Itoophiyaatti artiist Hacaaluu Hundeessaa erga wareegame booddee namoota baay'ee kumoota hedduun kan lakkaamantu Oromiyaa keessatti Oromiyaadhaan alattis kan hidhamanii
namoota hidhaman keessaa tokko isin yeroo jalqabaa fi mana hidhaa kagaltan san dura mana hidhaa argitanii beektu. Yeroo jalqabaatii fi mana hidhaa galeen beeku san dura. Maaliin himatamtan? Akkuma beekamu biyya sana keessatti walumaa gala biyyi sun argitee mirga dimokiraasii, bulchiinsa gaarii, seeraa fi heera, walqixxummaa, itti gaafatamummaa wanti jedhamu aadaa isiin turredha. Sana keessa biyya dhuftee as baateedha. Duriis akkasumas gaafa Haayile Sillaasees, gaafa Darguus, Dabrees gaafa Ihaadig biyya qabatee sirna san keessa kan hin turinii fi barmaalee akkasii kan hin qabne aadaa isii keessatti argitee nama hidhuudhaan, nama ajjeesuudhaan, nama sodaachisuudhaan, humnaan bulchuun kan baratamedha. Ani egaa akka nama tokkootti hidhaan sun naan malamoo naan maluun anaaf wanni ittiin hidhamu tokko hin jiru ture. Wanni ittiin himatame tokkoffaa mootummaa qeeqxaa kritik guddista kan jedhudha. Inni lammaffaadhaa Jawaar wajjin hidhata qabda kan jedhus jira. Dabrees erga Hacaaluun du'een booda tarmoolii uumame san keessaa harka qabda. Akka qorannootti immoo kitaaba ida'amaa sana kritik gootee jirtaa. Uummataa fi qeerroof qarree kakaastaa. Dhumarratti immoo kan dhufe hayyoota mootummaa irratti kakaastaa kan jedhudha. Egaa kuni gaaffiiwwan ka'aa turan keessaa isa gurguddaadha. Ani garuu akkanaaf galutti nama yeroo dheeraadhaaf hojii barsiisummaa, qo'annoo fi qorannoo akkasumas uummata tajaajiluu irratti waan hundeeffateen hojjetaa kan turedha. Akkuma beektu egaa Haayile Sillaasee illeen gaaffii uummata Oromoo deebisuu dadhabee akkasumatti lixe. Dargiinis kanuma. Bara 1983 akka lakkoofsa Habashaatti Ihaadig taa'ee qabatu sirna argitee giddu galeessa ta'e irraa gara federaalizimiitti ce'amee afaan Oromoos afaan hojii ta'ee naannoleen dhaabbatanii konstituushiin haarawaa kan sabaaf sablammoota ammate bahee hojiin eegalamuun dirqama ture ba'aniif gaaffiin sabaa fi sablammoota Itoophiyaa keessatti akka namoonni amma yaadan kanatti waan haarawaa dhufe osoo hin ta'in durirraa kaasee gaaffii jirudha. Gaaffiin sun waan hin deebiiniif gaafa Ihaadig 83tti gara taayitaa dhufu dirqamuma isaa ture kana fudhachuun. Haa ta'u malee sunis hin fagaannee achumatti jallatee uummanni Oromoo carraan isaa waggaa 27 keessatti hidhaa ajjeechaa gadadoo biyyaa bahuun kan isaa ta'ee carraan isaa gaa dhiitamuu fi akkuma jirutti itti fufuu hedduudha. Dararamuu biyyaa bahuu ajjeechaan hidhaan kan isaa ta'eeti waggootii 27 dabarsine. Wanni kun egaa ta'ee jabaatee uummannis cunqursaan itti guddatee jijjiirama waan barbaadeef wanni ta'e tokko yookiin wanni bokkokee tokko dhoohuun isaa waan hin hafneef karaa qeerrootiif qarreetiin gaaffii dhiyaateen qeerroo fi qarreen rasaasa dura dhaabbatanii sodaa tokko malee gaaffii uummata Oromoodhaa calaqqisiisuudhaan jijjiiramni hamma tokkoo yeroo baay'ee jijjiiraman jedhuuni qilleensi jijjiiramaa dhufuudhaaf mul'atee ture. Innis kan ittiin ibsame warra siyaasaan hidhame gadhiisuu, miidiyaalee adda addaa fayyama kennuu, paartiilee siyaasaa adda addaa gara biyya keessaa galchuu, akkasumas immoo argitee waadaa diimokiraasii fiduudhaaf bulchiinsa gaarii itti gaafatamummaa iftoomina fiduudhaaf galameen kan ka'e anis akka nama tokkootti akka nama barateetti yeroo kana gabbahee uummata kiyya barsiisuun dirqama waan tureef jijjiiramni maal akka ta'e
jijjiiramni akkamitti geggeeffamuu akka qabu namni jijjiirama geggeessu yookiin qaamni jijjiirama geggeessu maal qabaachuu qaba. Jijjiiramni diddaan isatti dhufu malu maal ta'a. Jijjiiramni yoo milkaa'e waan gaariidha. Yoo milkaa'e ammoo akka konkolaataa gaararraa sigigaate waan ta'eef badii guddaa fida kan jedhuudhaan mirga dimokiraasii isaanii mirga bulchiinsa gaariidha. Mirga argitee waan barbaadan abbaa barbaadan ofii filanii ofiin buluu irratti kanaan kan wal qabate miidiyaa adda addaa irratti dhiyaadhee barsiisaan ture. Ifama Dr. Hussein asittiin isin dhaabaa yaada keessanittiin deebitu amma yeroo haasoftanii bara sadii dura ministeerri muummee Abiyyi Ahmed gara aangootti erga dhufanii booddee akkuma isin hojjettan namootni hedduun manneen hidhaarraa namootni sababa siyaasaatiin hidhaman hedduu mana hidhaati ba'uu danda'aniiru. Miidiyaaleen ugguramanii turan deebi'aniiru. Qabsoo hidhannoo gaggeessaa biyyoota garaagaraa keessa warri turan ol dhufanii jiru, biyyatti deebi'anii jiru. Dirreen siyaasaas akka mootummaan jedhutti bal'atee hunduu yaada isaa bilisaan ibsachuu akka danda'u hireen uumamee ture. Maaliif isin wanna kanaan qilleensa jijjiiramaa malee jijjiirama kan jechuu hin feeneef? Ani egaa qilleensa jijjiiramaa kan jedhuuf wannichi lafa hin qabanne institutionalize hin taane wannoonni kun argitee jijjiirama keessatti agarsiistuudha malee jijjiirama hundee qabeessaa miti. Jijjiirama kanatu akaakuu qaba. Kanaan duras dubbataa ture. Sadarkaas qaba. Jijjiiramni argitee haaromsuudhaan qofa jijjiire jechuu hin dandeetta. Isuma moofaa sana haaromsitee jijjiirama jechuu hin dandeetta. Sun sadarkaa gadi aanaadha. Inni lammaffaadhaa foormii isaa jijjiirta. Reform goota. For instance, centralized waan ta'e tokko decentralized goota. Yookiin ammoo triangilii tokko kan ol garagalee jiru gaggaragalchitee yookiin ammoo mana addaaraasha ta'e tokko qoqqooddee ofiisii gochuu hin dandeetta. Kun reform gootee jechuudha. Inni sadaffaa fi yeroo hunda dhibaa kan ta'e transform gochuudha. Fundamental waan ta'edha. Yeroo baay'ee restructure gochuu barbaada. Wanna jiru sana walakkaanis haa ta'u guutuudhaan diigdee deebistee ijaaruu barbaada. Kanaaf yeroo baay'ee ani qilleensa jijjiiramaa jedhaan hundeen isaa gadi lafa hin qabanne. For instance, warruma kaleessa gaggeessaa turantu, warruma kalee bulchaa turantu, warruma kalee waa hunda hojjechaa turantu namoonni muraasni jijjiiramaaf yeroo gabbahan waliin gabbahan. So sun rakkoo mataa isaa qaba. Diddaa jijjiiramaas fiduu danda'a. Kan sodaataa turres kan kaasaa turres kanuma. Kanaaf qilleensa jijjiiramaa jedhaan malee ani jijjiirama hin jedhuun akkasitti hubadha. Hayyee hordoftoota keenya Dr. Hussein waliin haasaa jirra kallattiidhaan gaaffii yoo qabaattan gama koomentiitiin nuun gahaa nus deebisnee Dr. Husseinin gaafannee gaaffii keessaniif deebii soqna. Hammasitti gaaffilee of harkaa qabnutti deebina Dr. Hussein. Isin ogeessa imaammataati. Amma akkanaan jechaa jirtanitti qilleensi jijjiiramaa sun dhaabbata yookaan gara dhaabbataatti hin jijjiiramne institutionalize hin taane namoota sadarkaa hooggansaarra jiran qofatu yaadaan ofaa waan turaniif lafa qabachuu waan dhabeef milkoofne waan jedhu kaasaa jirtu. Garuu namootni siyaasaa amma aangoo san qabatan qofaan jijjiirama yookaan akkasiin jettanitti qilleensa jijjiiramaa sana gara waan qabatamaa ta'e tokkotti fidanii milkeessuu danda'u. Ga'een hayyootaa, ga'een namoota akka keessanii maal turee gama keessaniin wanti sana deeggaruudhaaf jijjiiramni dhufe suni akka lafa qabatu jijjiirama dhugaa ta'ee faayidaa qabeessa ta'e akka arguu dandeenyu gaheen keessa maal turee san bahuudhaaf carraaqqiin godhaa turtan akkamittiin ibsan? Akkuma siif himuuf yaale wannummaan egaa ija keessa galee gara hidhamuutti deemes kanuma fakkaata. Dubbiin isaadhaa argitee namoonni hiikamanii dirreen
miidiyaadhaa bal'atee jira. Warroonni siyaasaa geggeessaa turan, hoogganaa turan, kan dura ala turan biyya keessatti galanii garuu numa jallisan. Waliin haasa'uun, waliin hojjechuun, walii tumsuun wanni akkasii hojjetamaan turre. Therefore kan gale hundinuu kama ofii sochoosaa waan tureef yeroo dheeraa ani kan dabarse qaamota adda addaa wajjinis effortii ofii godhaa turanis, for instance barattootaa wajjin akkasumas abbootii gadaa wajjin wanni hojjetaa turre inni guddaan warroota siyaasaa hoogganan yookaan jaarmaalee siyaasaa kana walitti kaleessu warri danda'an akka waliin hojjetan walii galan yoo danda'ame waliin makamanii warri hin dandeenye ammoo waliin hojjechuu, wal gargaaruu, walii tumsuu akka baratanii fi waliin hojjechuu malee walirratti hojjechuu akka dhaaban yaalii guddaa godhaa turre jirra. Sababiin isaa qoqqoodamni isaanii yookiin baay'inni isaanii suni uummata Oromoos ni qoqqoodaa kan jedhudha. Therefore kanarratti waa hedduu hojjetaa turreerra. Gama miidiyaatiinis hamma dandeenyeen ibsaa, labsaa, barsiisaa turreerra. Qaamaanis konferensii adda addaa geggeessuudhaan yeroo adda addaa hojiin gurguddaan hojjetamee ture. Haa ta'u malee fedhiin adda addaa waan jiruuf akkasumas dantaa uummata Oromoo osoo hin ta'in dantaa ofii ilaaluun bakka hedduutti waan mul'ataa tureef sun hanga dhumaatti milkoofne. Kana keessaa barbaachisaa taanaan waa'ee gaaddisaas kaasuu hin danda'ama. Gaaddisni uumaan isaadhaa kan ka'eef yaa'ii akkanaa kana dhaabuu fi hamma danda'ametti dantaa fi common interest Oromoo irratti hundaa'uudhaan dhaabbileen yookiin jaarmaaleen siyaasaa waliin akka hojjetaniif hooggansa akka kennaniif gaafa dorgoman waliin dorgomanii gaafa ammoo hinjifatan wal bira dhaabbachuu, wal gargaaruu, walii tumsuu geggeessummaa ititaawaa ta'e uummata isaaniif kennuu haala danda'an irratti akka qophaa'aniif ture. Maaliif keessoon kee yoo waliin galin akka Oromootti jaarmaaleen siyaasaa kun waliin yoo hojjetin inni alaa yookiin diinni Oromoodha rakkoo tokko malee isaan miidhuu danda'a. Isaan miidhuu osoo hin ta'in uummata Oromoos miidhuu danda'a kan jedhu waan tureef kanarratti yeroo kiyyaan investi godhaa ture jira. Hedduudhaan kan dabarsees miidiyaa irrattis argite yoo ta'e OBN haa ta'u, OMN haa ta'u, LTV, OBS miidiyaalee jiran hunda irratti wanni barsiisaa ture fi labsaa ture kana because jijjiiramni argite it's natural. Yoo jijjiirama sana sirnaan qabdee gama ceesifte ta'e guddina fida, dagaagina fida. Uf dura kee bareecha. Yoo jijjiirama sana ammoo sirnaan qabuu baattee si harkaa sigigaate balaan isaa guddaadha. Kun warra Arab Spring irraa kaan irraallee barachuun ni danda'ama na fakkaata. Addunyaa marrattuu akkasi. Kanaaf wanni hojjetaa turre kana fakkaata jechuudha. Waa'ee gaaddisa hooggansa Oromoo amma kaastanii turtanii hojii gaggeessaa hayyoota Oromoos turtanii san keessatti yaadumti gaaddisa hooggansa Oromoo dhaabbilee yookaan humnoota siyaasaa Oromiyaa keessa jiran walitti fidanii yaadaan walitti araarsanii dantaa Oromoodhaaf akka hojjetan gochuudhaaf yaaliin guddaan godhamee akka ture uummatni Oromoos dhugumatti wanna abdii irraa horate ture gaaddisni hooggansa Oromoo waliigalteen yookaan wal hubachuun muraasnis dhalatee ture sun hedduutuun turuun diigame san booddee qaamolee mootummaa irra deddeebiidhaan dhagahaa kan turre dhaabbilee siyaasaa yookaan hayyoota keessa dantaa addaa aangoodhaaf adeemuutu ture aangoo barbaachatu ture jedhee qaamota garaagaraa himachaa ture qaamoleen gaaddisni hooggansa Oromoo akka dhugoomu sochiilee kaan keessatti hirmaachaa turan fakkeenyaaf obbo Jawaar Mohaammed fa'aa dabalatee isaan immoo mootummaan daandii irraa maqee kanaaf gorsinee deebisuu malla waan jedhuun yaadni gaaddisa hooggansa Oromoo keessa ture suni
lafatti mul'atee firii godhachuu hin dandeenye. Akka keessanitti maaltu gaaddisni hooggansa Oromoo firii akka hin godhanne sababa ta'a? Waa lama addaan baasuun barbaachisaadha. Gaaddisaa fi waldaa hayyoota Oromoo waan garagaraati. Gaaddisni akka itti jalqabame namoonni walitti dhufanii hayyoonni walitti dhufanii qo'annoof qorannoo irratti waraqaalee hundaan dhiyeessaa turanii. Sana booda ammoo dubbiin isaa gaggabaabbachaa dhufee namoonni hayyoota keessaa namoonni muraasni kan jarri irratti walii galanii filatanii fi yookiin irratti amananii fudhatanii fi hooggantoonni siyaasaadhaa itti gaafatamaaf itti aanan qofti kan keessa jiran walitti dhufanii mari'achuu jalqabanii. Sana booda bilchaataa gaafa dhufe wanni lafa kaa'ame maalni common interesting kenna maalni yookiin common interesting keessa maalinni akka hayyootaatti jedhanii kan turre nuti. Dantaa uummata Oromoo yoo taate isa define godha. Therefore dokumentii sana keessatti wanti guddaan lafa kaa'ame waan tokko kaasanii waan sana irratti hundinuu maal jedhu. For instance dhimma federaalizimii irratti maal jettu hundinuu irratti walii gala. Dhimma afaan Oromoo irratti maal jettu? Dhimma abbaa biyyummaa irratti maal jettu? Dhimma Finfinnee irratti maal jettu? A lot of questions gara qabxii 15 lafa kaa'ame. Isarratti gariin qorannoo irratti hundaa'ee kan hojjetamedha. So therefore ji'a gaafate wantichi hundinuu irratti walii galanii jiru. Basically dhaabbileen kun haa baay'atan malee dhumni isaa wanni isaan qabsaaniif common interestiin Oromoodha. Tokko rakkoon isaadhaa eenyutu dursaa eenyutu liid gochuu qaba kan jedhuun waa wal qabate fakkaata. Therefore an akka nama tokkootti kan beeku hanga wannichi sun xumuramutti bira ture. Sana booda kan ta'e anis sirriitti hin beeku biikazan yeroo sana biyya alaa bahee garuu akka dhagahetti fedhiin adda addaa dhalatee hundinuu gara ofii barbaade waan fiigeef wannichi diigamee hafuu kan jedhudha. Deemees gurmaa'inni dhaabbilee siyaasaa tokkos waan jijjiirameef mootummaan ODP irraa gara birootti waan jijjiirameef basically sunniin ishuu ta'uu hin danda'u jechuudha gaafa sana. Kanaaf dhuma isaadhaan an gaafatini hanga keessa turetti garuu ji'a jahan san keessatti wanni an beeku hundinuu common interest lafa kaa'e sanarratti hundaa'ee isa sana hojii irra oolchuun osoo dhufe diinni Oromoodhaa gaafsan caben jedhee yaada. Diinni Oromoo cabuu qofa osoo hin ta'in silaa Oromoon wanni inni barbaadu isa tureeyyu. Because wannoonni irratti mari'ataman sun fedhii fi dantaa uummata Oromoo irratti hundaa'anii craft kan godhamanidha. For instance gaaffiin qeerroo fi qarree maal ture? Gaaffiin uummata Oromoodhaa maal ture kan jedhu irratti hundaa'e tokkoon qabxii lafa kaa'ame waan tureef wanna bareeda ture. Ammas namni tokkummaa Oromoo yaadu dhugamatti yooti wanna uummanni Oromoo jedhu irratti hundoofnee qabsuuf namni dokumentii sana lafa kaasee laaluu hin danda'a. Kan waldaa hayyoota Oromoodhaa in fact akka itti uumame yani boodarra itti dabalamee sana booda discuss wayita goonu argitee an interesting yeroo hundaadhaa qaama dhaabbata siyaasaa tokkoon yookiin ammoo mootummaadhaan yookiin qaama dhuunfaa tokkoon hoogganamu osoo hin ta'in bilisa ta'ee kophaa isaa of danda'e independent ta'e qo'annoo fi qorannoo geggeessee waan mootummaaf malu waan Oromoodhaaf malu waan saayinsaa ta'e irratti hundaa'anii hawaasa keenya gargaaruu kan jedhuudhaan jalqabnee turre. Egaa waldoonni suni hojii geggeessaa ta'ee haa filatamu malee hayyamni bahee seeraan hojii haa jalqabnu malee wanni isaadhaa osomaan dhalatiin akka du'u godhame. Fakkeenyaaf walgahii waliigalaa kan hayyoonni Oromoodhaa beektonni Oromoodhaa jechuudha. Manguddoon abbaan gadaa qeerroo fi qarreen hooggantoonni mootummaadhaa hooggantoonni siyaasaa Oromoo namni tokko osoo keessaa nafin atleetonni artistoonni aktivistoonni rogeeyyiin jechuudha. Kun hundi haala irratti hirmaachuu danda'amuun walgahii tokko waamnee turre. Walgahiin suni jidduudhaan dhooggamee waan hafeef hin ceene dubbiin isaadha.
kan hojjechuuf yaadame garuu mee uummanni Oromoodhaa amma maalirra jira? Eessa geennee jirra? Garam deemaa jirra? Egereen Oromoo maal ta'uuf deema kan jedhu irratti riisarchiidhaan waraqaan hooggantoota gurguddaadhaan dhiyaate uummanni Oromoo gaaddisa isaa jalatti akka irratti mari'atuuf kan yaadamedha. So basically waa sadii waa afur of keessaa qaba. Sirna gadaa akkamitti instituushinii kana gadi dhaabna. Inni lammaffaadha Oromoon amma maalirra jira? Boru garam deema? Egereen isaa maal fakkaachuu mala kan jedhu ture. Kun achumarratti kan hafedha. Kanaaf lachuu intiitii garagaraati. Gaaddisa irratti illee confusioniin jiru namoonni adda addaa dhaabbileen siyaasaa sun akka waan walitti makamanii yookiin walitti makamuuf deemanii waan akkasii yaadaa turan. I think that was a wrong perception. Kan ture hooggantoonni siyaasaa Oromoodhaa akkamitti waliin deemuu danda'u? Akkamitti waliin hojjechuu danda'u? Osoo walirratti hojjechuu hin ta'in walii tumsanii intirestii Oromoo irratti hundaa'uudhaan dantaa uummata Oromoo dursuudhaan akkamitti waliin deemuu danda'an kan jedhudha. Therefore kun hubannoo akkasii uumuu qaba. Waldaa hayyoota Oromootiin dura garuu akka nama tokkoottis involvementii sirna gadaa keessattis waan qabuuf achi keessatti wanni ta'aa ture walitti finnee uummata Oromoodhaa jaarmaalee siyaasaa Oromoodhaa walitti kaleessuu baay'ina isaanii kana agarsiisnee warri walii galanii walitti seenuu danda'an walitti seenanii akka hojjetan warri waliin galle immoo akkuma kanaan dura sii kaasetti dorgommii qajeelaa ta'e kan wal miidhuuf wal ajjeesuuf wal hiisisuuf deemu osoo hin ta'in dorgommii bilisa ta'e fair and free haala ta'een uummata isaaniitti dhiyaatanii haalli ittiin filataman gaaf sana immoo wal bira dhaabbatanii wal sakaaluu osoo hin ta'in walii tumsuu akka danda'an gochaa kan turedha. Walga'iin adda addaa konferensiin adda addaa kan irratti hirmaataa ture waraqaas irratti dhiyeessaa ture kana fakkaata. Contributioniin ani baay'ee concerned ta'e contribute gochuuf yaalaa ture garuu barnoonni kiyya sanaa waan wal qabatuuf jijjiiramni akkamitti dhufa akkamitti geggeeffamuu qaba jijjiirama diddaa jijjiiramaadha akkamitti minimize goonee deemuu dandeenya. Wantoota siin jedhe sadiin sanagaa renew, reform, restructure kan jedhu restructurii sanarratti hundaa'uudhaan transform akkamitti gochuu dandeenya. Aadaa jiru aadaa ture akkamitti jijjiiruu dandeenya. Instituushinii jiru akkamitti jijjiiruu dandeenya akkamitti gadhaabna kan jedhu ture kana fakkaata. Yaada amma kakkaasaa jirtan kana itti deebina garuu amma waa'ee hidhaa keessanii kaasnee achi immoo waa'ee sirna haqaa Itoophiyaa amma jiru waa tokkotu kaasnee jedhee yaade waan isin keessa dabartan irraa kaane. Jalqaba Finfinneetti hidhamtanii sabbatatti mana murtii dhiyaattanii achi booddee mirgi wabii keessanii isinii kabajamee ture manni murtii isinii kabaje garuu suni hin raawwatamne achi irra deddeebiidhaan manneen murtii adda addaatti yeroo dhiyaattan mirgi wabii keessanii isinii eegama garuu suni raawwatamaan turre booddee bakka dhalootaa keessaniiti Agaarfaatti geeffamtanii turtanii maatiin isin wajjin quban qabu ture. Wanni akkanaa ture waa'ee isaanuu himaame bu'aa bahiinni hidhaa keessanii fi sirni haqaa Itoophiyaa addatti immoo wanni Oromiyaa keessa ture maal akeeka maal isinitti agarsiise namni baay'een waa'ee sirna haqaa gaaffii uumaa isin qofatu hin ta'in namootni baay'ee hedduun adeemsa akkanaa keessa darbaa akka turan hordofaa waan turreef. Akkuma beektu ana qofa osoo hin ta'in erga Hacaaluu Hundeessaa du'een booda hayyoonni adda addaa namoonni bebbeekamoon hooggantoonni siyaasaa argitee qeerroof qarreen namoonni hedduu hidhamanii jiru. I think anis kan godhe akkuma sitti sana qilleensi jijjiiramaa sun waan dhufeef gadi ba'ee uummata koo barsiisuu dhimmoota amma reefsii kaasisan irratti waan jiru haasa'uu barsiisuu kriitik gochuu waan tureef
namoota hidhaman keessaa tokkodha. Sababii isaa waan na hidhaniif warruma na hidhetu beeka. Haa ta'u malee gaafa na hidhan Finfinnee irraa na hidhanii. Finfinnee irraa hidhamee sabbataa deemee sabbataa gara bultii 14 namni waan gaafate hin jiru achuma ture. Sana booda gara Baalee deemee Baalee guyyaa 2 Goobbaa na tursiisanii. Sana booda Agaarfaa deemee Agaarfaa ji'a 3 walakkaa ture. Sana booda immoo gara Finfinnee deebi'ee 6 kiiloo ji'a 1 walakkaa ture. Sana boodas Galaan bultii 18-17 waan ta'u ture. Therefore walumaa galatti gara ji'a 6 kan hidhame. Adeemsa kana keessatti tokkoffaa gaafa sabbataatti hidhame namni waan gaafate hin jiru. Gaafa Baalee Agaarfaa geennu ammoo imagine waggaa 30 booda biyya ani itti dhaladhetti mana barumsaa keessatti takkaahuu namoota 500 ol ta'an wajjin hidhamne. Yeroon isaa yeroo koronaan paandemiik turedha. Baay'ee rakkisaa ture. Gaafuma achi deemuyyuu namoota 4 natti dabalanii Finfinnee garas gaafa deemnu akka carraa ta'ee jarri 4 sun koronaan warra qabame ture. Booda ani ilaalamee immoo akka carraa ta'ee of eeggachaas waan ture rabbis na eegee wanni sun hin taane neegatiif ta'e riizaaltiin kiyya. Agaarfaa yeroo turetti mana murtii dhiyaachuudhaaf yoo xinnaate yeroo dheeraa gaafate. Gaaffilee lama ijoo qofaan. Anaa wajjin jirtaa? Eeyyee dhiifama itti fufaa dhugta. Achitti mana murtii hin dhiyaanne yeroo dheeraadhaaf. Sana booda yeroodhaaf manni murtii dhaabbate ture qaama federaalaatiin. Isaan suni yeroo beellama godhanii balleessaan waan hin jirreef ragaan waan hin jirreef waan tokko murteessuu hin dandeenye. Isaanis yeroo tokko nama wajji rakkatu. Ani maal godhuu danda'a qaama olaanaatti ajajee kan siin jedhu yoo ati gaaffii mirgaa gaafatte. Sana booda anis yeroo dheeraadhaaf erga tureen booda mana murtii aanaa Agaarfaatti yaadde. Manni murtii aanaa Agaarfaas qarshii 10,000 kafaliitii bahi jedhee poolisii ajajee gadi dhiifamuu hin dandeenye because qaamni olaanaan kallattiin kenne yookiin hin ajajamne kan jedhudha. Egaa ji'a 3 walakkaa erga turreen booda immoo Finfinneetti ol deebinee achitti ragaa wayiitu dhiyaachuu hin dandeenye. Manni murtiis akka gadhiifamu jedhee jira. Finfinnee erga seenneen booda immoo gaaffii biraatti dhufe. Gaaffiin sun argitee hayyoota mootummaa irratti gurmeessita kakaasta kan jedhudha. Keessaa barattootaa fi waldaa barsiisotaa kan jedhudha. Miseensa waldaa barsiisotaas akkasumas hooggansas akkan turre itti himee ture. Garuu didanii dhiibanii na himatanii. Alakkanii waldaa hayyoota Oromoo keessa jira malee argitee waldaa barsiisotaa keessa hin jiru jedhuunis hin didanii achitti mana murtii deddeebisaa turanii. Guyyaa marsaa 3 erga deemeen booda lagxaaf wallee ragaan waan hin jirreef wanti tokko qabatamaa wanti ta'e waan hin jirreef akka gadhiifamuuf wabiidhaan nu kennee birrii 10,000 kafallee sanaas hin danda'amne. Zayn sana boodas namni na yaadate hin jiru. Mana murtiis dhaquun hin jiru. Ji'a 1 walakkaa erga tureen booda Galaan deemamee Galaanis wanti nuun jedhaa turan qaama olaanaatti ajajee kanaafuu nuti gadhiisuu hin dandeenyu dhimmi kee dhimma siyaasaati waan jedhu qofa nutti himaa turanii. Kana ajaa'iba ta'e ammoo gaafuma Agaarfaa ture sanuu warri qorataa ture poolisiin Oromiyaadha, abbaan alangaa Oromiyaadha, poolisiin federaalaa, poolisiin abbaan alangaa federaalaa tiimiin kun qoratee abbaan alangaa federaalaa xalayaanaa kennee ture. Peejii 3 kan qabu. Namni kuni waan tokko balleessaa wayituu waan hin qabneef dhimmoota dura sii kaasisan mootummaa mormaa Jawaarii wajjin jirta Caaluun erga du'een booda tarmooyilii uumame keessa jirta waan jedhu sana hunda tokkoon qoratee namni kuni kana hundarraa bilisa. Kanaafuu mirga wabii tokko malee gadhiifamuu qabaa jedhee naa barreessee ture. Kunis hojii irra ooluu hin dandeenye. Sababni isaadha inni jennee mormataa turre. Warri abukaatoo kiyyaas mormataa ture. Haa ta'u malee gadhiifamuun hin danda'amne. Kuni kan agarsiisu manni murtiitii fi abbootiin alangaadha.
homa tokko harkaan qaban. Uleen isaan harkan jirtu. Kanaafuu isaan murteessanis namni nama gadhiisu hin jiru. Warri nama gadhiisu sunis I think isaanii miti kan murteessu. Maaliifi kan nuun jedhaa turan qaama olaanaattu ajaje. Kun murtoo siyaasaa barbaadaa kan jedhu waan tureef akkuma walii galaattu an amma kan jechuu barbaadu hidhaa kiyyaa miti wanni guddaan. Namni yoo balleesse numa hidhamaa ni gaafatamas. Garuu ragaa malee yoo hidhamtu osoo hin balleessin yoo hidhamtu sitti dhagahamus. Ani inni guddaan natti dhagahamu jaarraa kana keessatti yeroo kana keessatti uummanni Oromoodhaa hidhamuun dararamuun ajjeefamuun isaaf hin maluu kan jedhu qaba. Very brave. Amma yeroo ani hidhamirraa kaasee hanga ammaas yoo ilaalte Oromoon kumaatamaan mana hidhaa keessa jira. Yeroo garii ni ajjeefama, ni hiraarfama, biyyaa bahaa jira akkuma ati argitu kana. Kun badiidha. Gatta'anii of laaluun barbaachisaadha. Oromoon keessaa Oromoo hidhuun badii guddaadha. Kanaaf kan natti baay'ee natti mul'atu ani hidhamee dararamuun kiyya actually waan tokko asirratti illee wanti hin dubbanne baay'eetu jira. Dararamuun kiyya akkuma jirutti ta'ee kan xiyyeeffannaa argachuu qabu garuu namni maaf hidhama? Oromoo qofaa miti inni kunuu maaliif hidhama? Ilmi namaadhaa jaarraa kana keessatti gattaa'ee waliin haasa'ee dubbatee yaadaan wal mo'uu osoo danda'u hidhaadhaan ajjechaadhaan gidiraadhaan wanti dhufu hin jiru. Biyyi sun argitee biyya seenaa isii keessatti hayyoota isii nyaachaas geetteedha. Sun hin gargaarre biyya kana. Yeroo baay'ee ni kaasan 60moota keessa 70moota keessa dabree 80moota keessa jenereeshiniin dhume silaa biyya tana har'a gad dhaaba ture. Hin taane sunummaan itti fufuun garuu fafa teedas. Kanaaf biyya san keessatti dubbiin seeraa dubbii xiyyeeffannaa addaa argachuu qabu jedheetii yaada. Gaggabaabsinee kaasuudhaa fi amma wanna isin jettan irraa murteen manneen murtiitiin dabarfamu raawwatamaa jiraachuu dhabuun isaa kan agarsiisu manneen murtii walabummaa hin qaban ka jedhudha moo raawwii isaa irratti murtee siyaasaatu dhufaa jira waan ta'eef gaafatama kan fudhachuu qabu manneen murtii caalaa sirna haqaa irratti gaaffii dhiyeessuu caalaa namoota siyaasa hoogganan irratti ta'uu qaba jettu. Kana lamaan keessa adda baasnee sagantaa keenya itti aanu keessatti komii amma isin dhiyeessitanii fi kan namoota baay'ee hedduu aangawoota dhimmichi kallattiidhaan isaan ilaallatu dhiyeessine irrattituu haasofne gaariidha jedhee waan amanuufi. Kanaaf bakka kami gaafatamni kan jiraachuun irra jiru? Boos bakka lachuu jiraachuu qaba. Namni seeraa abbaa seeraa haa ta'uu abbaa alangaa haa ta'uu wanna seerri jedhu sana gochuun dirqama isaati. Egaa ani kiyyaan wal qabateeti amma kan kaasaa ture. Abbootiin seeraa hundumatu akkas godhamoo akkamii kan jedhu gaaffii biraati. Abbootiin alangaa hundumatu akkas godhamoo kan biraati. Garuu wanni guddaan murteen mana murtiitiin murtaa'e hojii irra oolaa hin jiru. Yaanni abbaan alangaa dhiyeessu fudhataman qabu. Kuni hundinuu qajeeloodha. Abbaan alangaa hundinuu qajeeloodha. Abbaan seeraa hundinuu qajeeloodha jechuun hin danda'amu. Kan uf jaalatu kan ufiif bule jira. Kan ammoo hamma danda'etti waan itti fakkaate sana murteessuuf deemus jira. An akka kiyyaatti kan na mudate egaa baay'een isaanii warroonni keezii kiyya qabatan gaarii turan jechuun ni danda'ama. Because amma ofiitti isaan murteessanii jiru. Gadhiifamuu qaba jedhanii jiru. Sodaa garuu hin qabu. For instance, wanti ani qarshii 10,000 kafaluuf hin jiru. There is nothing over there. Ragaan hin jiru, maaliin hin jiru, bilisaan gadhiifamuu qaba. Kana murteessuudhaaf ni sodaatu. Haa ta'u malee yaalanii jiru. Sun hojii irra oolleedha gaaffii. Hunda walitti wanni gochuun hin danda'amu. Even poolisii ilaalchisee poolisoonni gara nyaatuu qaban itti dhagahamu hedduutu jira.
abbaan alangaa manni murtiidhaa hedduudha itti dhagahamu dhugaaf warri quuqamu hin jira garuu sodaan walii galaa jira. Qaamni olaanaa kallattiin hin kaa'amne yookiin ammoo qajeelfamni siyaasaadhaan hin kennamne haala jedhuun nama hidhaa keessa tursiisuun yookiin bakka tokko baasanii bakka tokko kaa'uudha. Gaa kuni qaama olaanaa san ilaallata jechuudha. Qaamni olaanaan sun eenyunni I think it has to be defined. Kanaaf gama lachuu rakkootu jira. Lachuu itti gaafatamummaa ni qabu. Akkasitti ilaalan. Hayyee Dr. Hussein Kadir yeroo keessan fudhattanii kallattiidhaan dhiyaattanii gaaffiiwwan isiniif dhiyeessaa turreef deebii waan nu kennitaniif hedduu isin galateeffannaa tu yeroo qabaannee kana caala gaaffiiwwan imaamataan wal qabatan waa'ee jijjiiramaa tarii sagantaa kan biraa mijeessinee irratti yaada keessan fudhachuudhaaf yaalla. Ammaaf garuu yeroon qabannee jirru asuma irratti xumurama. Yaada keessaniif yeroo keessaniif hedduun isin galateeffadha. Hayyee isinillee hedduu galatoomaa Oromoo tokko fuulduraa kun kanaaf isatti haasofni ture qabu galatoomaa ulfaadhaa. Hayyee dhaggeeffattoota keenyaa qophiin har'aaf jennee qopheessine asuma irratti xumurama. Torbee keessummaa biraatiin dhimma biraa irratti hin dhiyaanna. Waan nu hordoftaniif ulfaadhaa nagaan tura.